kasala lama akkasitti qabsifadhe jechuudha. Kasala lama akkasitti qabsifadhe. Maatii chaayinaalee mootii baga nagaa dhuftanii sheer laayik gochuudhaan na wajjiniin ta'a baay'een sin jaalladha kabajamoo fi qaqqaaliiwwan koo ijoollee Oromoo anis obboleettii keessanii na waliin ta'a isiniin jedha. Jirtu fayyaa keessanii kabajamoo fi jaallatamoo maatii koo obboleettan koo firoonni koo lammiin koo akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii halaamanni sa'a namni firoottan keessan kan biyya keessa kan biyyaala. Ana bira nagaa kooti waaqayyo galanni haa ta'u inni nagaa sanuu baay'isee biyyaan baa keessatti warra nagaa hin qabne gidduutti warra seera isaa hin beekne gidduutti kan gaggeesse waaqayyoodha maqaan isaa eebbifamu hunduma keenyaaf firree kan ta'e waaqayyoodha beekumsa keenyaaf yookiin jaalala jarri nuu qabanii miti kan jiraanne dhugaa gargaarsa waaqayyootu nuu baay'ate isin jira hanimmoo isin jira hin qorraa miti har'a hin dhaamota jechuudha qallaalii hin qorru ebade kasaluma qabsifachuu kan illee jechuudha gandaara baatti yaa kasala kanallee beektu ijoolleen kanaan dura ijoolleen Dubaay kanatti natti fakkaate too ijoollee ala jiranidha ammoo qorruma kanarraa kan ka'e kasala qabsifatanii warra miidhama jechuudha inna na sodaadhan illee jechuudha deebisaatii qorra kanarraa illee jiilan qaba jechuudha Saawudiitti jechuudha maal ta'e niitti kiyya gaasnetti beera viidiyoo saduraarratti baay'ee hadagaara achi mana hona keessatti nagachite jechuudha manicha keessa namoonni du'aniiru namoonni umtuu achi keessa du'aniiru isaan immoo jalatti galu jechuudha mana hona sana gubbaatti nabastan achi keessa jiru simbiroota bullaalota shibbeekin irraa beera wanni waan irraa beera waan ta'eef jechuudha maskootiin irra jiru waan ta'eef jechuudha isa keessa simbiroonni seenti jechuudha isa keessatti galan simbiroonni ilmaanillee dhalanii bakka baay'ee jibbisiisaadha jechuudha dhugaas ni jira achi kan kana godhaniiti ishii dura na fudhatte miti siniin jedheera ishii mana lama taate ishii suni nyaata na dhawwatti bakka nyaata na dhawwatti hojiirratti baay'isti ishiin bilbila naan bilbiltu firiidamii waan tokko jiru bakka afura baasuu achitti immoo jechuudha garanatti immoo baay'ee rakkisaadha jechuudha haala sukkanneessaa jechuudha haala immoo namaatiin hin malledhanii mana gurguran tastiin irratti ga'e jechuudha achi akkasitti nagalchite jechuudha guyyoota muraasaan booda mana ishee keessa na baastee achi keessa taa'eeti yeroo hojii kootu naa jetti galgala hin cufaman natti jechuudha kaasaanis hin qolloofama inni si gadi bu'u hin beektu gawar fooqii wanneettanii fooqiin akka gadi bu'anii warrumtu waliin tura illee karaa ittiin alatti ba'anii jiraatu isaan qollofu jechuudha gidduudha kana halan baane achuma keessa jechuudha bakka alatti ba'uu hin dandeessu garuu fooqiiwwan achuma jechuudha isaala bakkeetti sin baasuu hin danda'u jechuudha achitti maalan godha qorra kun rakkiseenani guyyoota ji'oota muraasan booda shuffasha wanni naa kennan jechuudha diffaa xiqqoo wayii naa kennan jechuudha diffaa sana naa kennanii algaan irraa lafa saalguma siimpil xiqqoo wayii takkan lafarraa wal jedha achi mana hona keessatti maskooti irra jiru achi maggaarrajaa zmiidha fooxaa itti rukute kan akka ijoolleen takka raayyaatanii amma iddoo garaagaraa keessa jiraatan achi san ta'a jechuudha achi yeroo muraasaan booda wanni naa kennan jechuudha diffaa naa kennan jechuudha diffaa sana fudhee alga hidha xiqqoo si qabante fi lafa yoo rafa sana cala adoodha jechuudha yoon immoo alga gubbaa lafa diffaa itti qabdu jechuudha achuma yaa gooftaa alga yala taasisee jechuudha alga taasisee qorisaa qorraa utuma akkasitti jedhu ganam mana barumsaa jira waan ta'eef fida sa'aatii 6 kaa kanaaf jedheetuma akka jedhu sa'aatii 2 natti fudhatee natti fakkaata tokko qoricha kana holladhu jechuudha sadii booda immoo hirriban na qabe jechuudha kanuma uffanni kiyya inni jala gubatee dhumeen argee jechuudha wanni suni diffaa sun qabatee jechuudha achi keessas gooftaan na baasisiniin jechuuf anayyuu ishii tokkoon ture jechuudha egaa warra dhataanii rakkoon yoo baay'ateyyuu dhiphini yoo baay'ateyyuu gidiraa yoo baay'ateyyuu ilmuun namaatiyyuu qorame waan gaariitti intaluu namaatiyyuu qorame waan gaariitti ba'a jechuudha qormaan badduun nu baasu waaqayyo galanni haa ta'u achittis jiilan qabasni jechuu barbaadetanii egaa sitillee kunoo biyya Dubaay keessa jiru natti fakkaate kan isu natti fakkaate amma dhallee kan isu kan qorisisu waan tin beeku jiru ganamni galgalli karaa dhi'uu kan hin argee hin beeku jechuudha biyya kana keessatti waan akka koosiniin godhii siniin jira kan qorisisu hin jira ta'e kan isisu hin jira ta'e illee hin beeku kan beeruuti keessi in qabsifama yaa'u kan shufashni hin jira mukeefin qorisisu maaf oola kan Dubaay kan ammoo maal akka san ifatanii hin beeku ka bara darbe sin agarree ani waggaa lammaffaadha egaa ana malatti qorree jiraachuu mana akka sala lama qabsifadhe jechuudha ani immoo akka sala lama akkasitti qabsifadhe jechuudha
kasala lama akkasitti qabsiifadhee fe'ee dhugaa isiniin jedha. እና waa tokko tokkotti nurgeessuuf isin ta'a jira kilaasii kiyyatti. Agitani ani immoo ishii kana fidadhee dhufee jechuudha natti qorri jedhee isinti dhugaa isiniin jedha. Of eeggannoo godhaati malee jechuudha ishii ittiin hidhaata qabsiisanidha jechuudha. Kutaan kilaasii kiyya xiqqoo waan taateef uma hodhifti jechuudha. Mana irraa balleessti jechuudha. Akkana isiniin jedha. Haadha ijaan koo isin jiru kun jaakeetti isaa uffadhee dhufee jechuudha. Uma jiru jaakeetti waan illee bibbiteera jechuudha. Jaakeetti waan illee bibbiteera kunoo. Qorra hin balleessi isiniin jechuudha barbaadeetanii. Haadha hirbaata meeqa sa'aatii 12tti nyaachuuf dhufe misaa faana nyaachuuf haadha akkasuma jedhu. Deseembariin deseembariin ba'ee sa'aatiin akka malee na rakkisaa jira jechuudha biyya kana keessatti. Misaa too nyaata na dhufe haadhasi kunuunsi misaa nyaachuudhaaf deebi'e jechuudha. Hirbaatuma faana minim maaragaachi dhimma haadha muka kana tolcheef fuxaayer zaatarii fi biizaa hojjedheef ture. Aga shallaxoo sumallee nyaatoo callis ta'ee jira. Sarraaf immoo shaayii faanallee fidee dhufeera jechuudha. Kottaa isiniin buusaa keessa ijoollee warra maziraa jirtan ijoollee maziraa jirtan ijoollee Saawudii kottaa nama agarsiistu isin miskiiniin hin da'ume dhugaa. Asuma mucaan tokko na jalaa badee jira iddoon dhaqinaan dhabe jechuudha. Mucaan baay'ee jaaladhu tokko. Imo sada nama biraatu narraa fudhate sanii booda lakkoofsaan badee jira. Asumaanii yoo viidiyoo kana argitu na dubbisii ana hasaduudha siin jedha. Maqaa keessa jalqabaa siin hima. Qubee maqaa qubee keessa jalqabaa siin hima jechuudha. Dhaabbata ta'ee maqaan kee beeku yeroo sun akkasumatti barreeffatteerta. Yaa obboloottan kunneen akka jedhu jaalallee koo bitee jedha. Obbolummaadha wal jaalanne baay'een jaaladha dhugaadha. Baraha Saawudii keessa hojjetaa ture. Otoo lolli suniin ka'in dura otoo ari'ataan sun ka'in dura waliin haasa'aa ture garuu deebsi lakkoofsuun guunnee labadee lakkoofsuun nama biraa harka galee jira. Imoon kiyya fuudhame achi itti fayyadamuun dhiisee jira imoo sana. Baay'een jaaladha jechuudha miskiina. Sa'aatii kana irratti qorre faanaan jira jechuudha. Inna baay'ee rakkisaadha dhugaa. Jijjiiramaaf jedhee namni barahaa namaatti bahee baay'ee rakkachaa jira. Nuyis kunoo reebamaatuma jiraachaa jirra. Asumaanii yaa rabbirraa na dubbisii siin jedhani raanfatini siin jedha. Qoosaa biti dhugaadha. Maqaan na yaalaa badee ta'e. Maqaan sun kanaadha garuu lakkoofsa na yaalaa badee jechuudha. Tarii yoo girigirisa faana qabamuu baate jechuudha. Maal gochuu hin dandeenyu namoota baay'ee faana wal barreeffanne nama tokko immoo bartee deebitee gaafa dhabdu baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Haadha waa lamaan wanni dha jechuudha. Mucaa kanas dhabee jira jechuudha. Lamman immoo mucaan goddanyaa kootii as biyya kana keessa wajjin ishiin manaadha niitiidha turte ani mana niitiin ture intalaa jechuudha. Achi baay'ee tokkicha faana haasaa turre karoorri keenya ji'a kana booddee hojii biraa mana biraa galuudha. Achi mucayyoon illee ushinaa jedhaniiru toleenaa jedhaniiru naa jette jechuudha. Waa jettee turte jechuudha. Ala baate hojjechuudha. Waraqata harkaa fuudhee dhufe jechuudha. Barbaadde turte. Ishiin kan dhufte biiroodhaani achi tolee rakkoon qabu kunoo hin deemtaa hin hojjettaa jedhanii abdachiisanii amma ishiin daladdee fi isaan sararatanyaa fidatanitti tursiifatanii ganama hojii isaanii waan hundumtuu kaayyoo isaanii galma isaanii ga'e maal godhu mucayyoodha hin ta'u jedhanii jechuudha. Achi qophiirrallee hin jirtu wallee qopheeffanne akkasitti biyya deemaa jirti jechuudha. Isallee baay'ee gaddaa jira jechuudha dhugaa. Akkas nama goote arabni obbolootaan ko arabni baay'ee marziidha jechuudha. Misixoota karaatti lubbuu nama balleessan barbaadu mucayyoo sanarraa. Kaayyoo malee biyya galchaa jiru jechuudha. Biyya gara biyya namaa deemuun baay'ee ulfaata. Baasinsa sana caala ulfaata. Ishiin sa'aatii kana harka duwwaa otoo ittiin qophaa'in gara biyyaa galte jechuudha. Har'a amma galgalaa kana jechuudha sa'aatii tokkoon booda. Baay'ee gadde dhugaa. Anis ishuma duuba jechuudha waan keessa hin beeku garuu jechuudha kan koommoo xiqqoo ishirraa adda ta'a waan adda godhu qaba jechuudha. Akkasitti gara biyyaatti kuchisiisanis siniin jedha karoora malee. Isallee yaadda'aa jira siniin jedha isallee gaddee jira jechuudha. Namoota baay'eedhaan wal baree na jalaa badanii. Akkana fakkaata qorri kun akkana na fakkeessira. Jakkeetti immoo bitee jira jechuudha. Jakkeetti dabalataa birri xiqqoodhaani
Sini agarsiisa bitadhu. Jaakeetti faashinii miti garuu. Innaa galee ammaati kooti kan kenna. Ammaati kofaan uffanne TikTok irratti nu agartu jechuudha. Lamaan bitee xiqqoodha gatiichi. Isa duratti warri gaxarii akaakilee abaabilee keenya uffatanii eerumaan argitanii isa akkasiin bitee jechuudha. Tendishina birro. Kanaaf lamaan bitee tokko kan namaati kootiti otuma ijaan argineen jaaladha baay'ee jechuudha. Tokko kan namaati kooti tokko kan kooti jechuudha. Asini jedha bitadha qalbii miti. Jaakeetti kana otoo biyyaati jechuudha. In argamu amma kan ga'u haadhonni gurguddoodhaaf hin bitama. Yaa kana mana furdatu in argamu jechuudha. Ani garuu argee bitadhee jira. Biyya Dubaay keessa sini jira. Mataa irra shaashi kana ganna fuuti jedhani mataan dhaanne kanaaf sodaadhe beektani. Lucaa shii wayii gidannoo hiitaa ciisaa homaa jiru irratti inna uffattanii jechuudha. Inna qola isin irraa darbe galchatanii amaatii keessanii kennitu jechuudha. Mala koo qaba. Tokko shifaa kennaa tokko naatu uffata. Siniin jedha birri kudhan bitee fee kanuma bitee waan biraa hin binne jechuudha. Maaliif ganaan kotota guuree biyya iddoo biraa deemamu hojii deemuufani achi kana bitadhe fakkiin hojii akkatti lama qabsiifadha. Barriin darbusee ta'e barriin darbaa innaan kan jireenyaan isin jedhan darbaa. Obsa warra kaayyoo warra mul'ataa warra waa hundumaa danda'anii biyya lafaa kana mo'anii jiraatan ta'a. Mee itti godhaame natu tolcheen bareedu qallaan bareedu wallahi. Jaarsa dhabne malee hojii hin beekna. Akkasuma gandaala wanti ta'aa jiru. Ogummaa qabna jaarsa waddani. Akka jaarsa gandaala waan galchuun dhabeetti mucayyoo lakkanna. Jaarsuma kootaati ambaashuu kan tolchan afaan ta'aa jiru dhabne malee ogummaa qabna. Sinjira. Soofaan kun bareedu yaa miraala. Bareeda daba. Mee maal karoorfattanii jirtu mee karoorri bara 2023 waan haala maal maddisiistame ani isa dhumaarra dhaabbadhee maalan jedhee maal yoon galee biyya kootti jiraadhee jedhee karoorfadheera jechuudha. Biyya kootti galee yoon jiraadhee jedhee karoorfadheera. Karoora baasee isiniin jira. Karoora baasee jira jechuudha. Biyya kootti galee itti chaappesse jira jechuudha. Innis hojii akkamiiti hojjechuudhaaf karoorfattee as dhaduu jechuu dandeessu. Eeras ta'anii ilaalan beelawee hojiin namarraa fagoo fakkaata. Hojii dhuma kaleessa hojjannullee deebinee hojjechuu hin barbaannu jechuudha. Ani egaa hojii kaleessa hojjedhe irratti deebi'ee hojjedha jechuudha. Maali ganda arabaa hojjettee dhufte hoo birriin kee kan duraarra hin caaloo yoo jettani birrii wanti caalee hin jiru. Birriis moo isattiin hojjechuudhaaf hin ol keenya jechuudha. Waan biraa ittiin hojjetadhe nagadaaf yookiin daldalaaf birriin qopheeffadheen qabu. Daldalaaf nagadaaf sammuu kiyya qopheessee jira jechuudha. Xiqqoodhaan ka'ee akkan guddaa hojjetu of qopheessee jira jechuudha. Innis maalan godhaa hojiin inni jalqaba jammaru maal isinitti fakkaate shaayii bunnaan jammara jechuudha. Yeroo akkana qorrifaa boqqolloo xabbasa daandii irratti hojii kanaan dura hojii baay'ee hojjedheera. Mana shaayillee baneera, suuqillee baneera, waan baay'ee hojjedheera jechuudha. Gulliitii adda addaa hojjedheera. Hundi isaatu na waata. Dhugaan isin hin jire. Yaa wallaalummaa ganda aramaa nuuf deemutti xaatti haramni malee jechuudha. Arabifa barre la nagaru. Ruuzii affeeru barre. Ruuzii Itoophiyaatti nyaatan hojjettani. Siniin jedha. Kana wanti biraa maaltu jira ree? Ani egaa hojiin koo amma kan mallee tolchuu barre tani viizaallee tolchuu barre. Gallee isa fa'aa tolchine hojiin addaa
ani wantin eegalu hin jiru hojii kanaan duraan jechuudha. Hojiin isuma kanaan duraati garuu ilaalcha hojiidha sirreeffadhee jira. Hojiin akka kabaja qabu. Hojiin akka nama jijjiiru, hojiin akka tuffatamne. ዛሬ 3 በአንድ ነው ማታ እራት 3 በአንድ ከነ ኮሾሮ ፓስታ ቢዛ ይሄ ሄሮም ነስ ስለኛታ ይወድ ባፋችሁ ምን ነው ከመተከየሩ ነው ምን ምን ትዝ ላይ አዲስ ሰራራ ካንቆ ማያሰሉም ቢያጉዩ kanko wanti sirroofne waan baay'ee jira jechuudha. Amalli kollee sirroofne malkiin kollee gitai sanuma du'aa ina godha akkuma mucaan jette jaarsa ganda arabaa tiin nagaalcheetu gulliitina hojjechiisu yoo deebi jechuu baate jechuudha. Jaarsa ganda arabaatti deebi birinaaf dhiyeedhu abuya maridana imbalbal ya salwati tochi ati wati afi dan demeno jade wade very nice achi daraba kana galtani mata ka san ofra luktai ganda arabatin debina jolle kenya diras tabalashe sina jeqina samusa ne kola bay dafani fenti sakkalo jula ante shiri ke gad baredo ko sani sadde su qorre mai sa katta duga shari safu dafale na mangu Shai mo madam ki yamit kanna da fises kanna bita jechura kamta kanda fis kattan bita de sinitani ma jechura wali defachu barbadani ira Saudi Arabia jiru shai defachu dandau jechura abadan shai defachu dandau tari yoshi namicha da fiftechura namichi saditti saati afur saati yattifana dagala jechura kursi masa tu kopi sedang jual sertifikat mana anak kita cera, macam ni. Nama macam ni agak dah cera. Wajib gaji syai tu bujuk cera. Na, wajib kala niti bisa tak kau demo. Madawi buat kasih nakal lewal. Untuk apa sahaja tu boleh titis ni semua ni atu betul. Bisa tak ada sini cera. Ofin aja sinaga fagal tani. Wamba yamit am tu cera. Yo jalasum tu kesan hare lesin kabale dan lesin abad tak kabale jatuh je nyat abad je gafan lesin kabale jatuh ni gig jatuh je abad tu kabale yo kabale lah berarti dah tahu kusane apa singgani mbam ni bekan nama juga ti saat ina ala cura kanaf halib rainbow bitat ati manakawat halib kalshal gas ni je beri kurashan beri jiddan bersudda makamiya biyati ya cura asyama bersudda ban halib bawa dari yang bita cura gust alibi wal ramal cura ala alergikin kawa halib rainbow bita cura halib rainbow wanisa tontane dah aku saya cura maka serbeda vintole zatera anda tanya tu vintol di sana tu ya ha jas gira la busep Saudi Arabia suki wala landu der sa suki e wala tigre chura mala goti o bisha inde mana bade ume bisha ndar kasuri ijolle mucagana jo mucaga kudaiti nergiti suki chura mucitti amalati akashi suki ndani ati jari kana goto tiga di bas mana shi suki sai sinjete chura suki way gede chura gafani mana sai na difu sala mana na difu mo televizyon to lala gerano televizyon am so chura daima kasa mashiti chura iya barasana indar bedece arki wakayako snara garagache yo chandif yo matagadi kaban yo beka sharbi fan yo zim jenne induna duga indun
Ani beekee dubbadhuun ture edda yuutuubii banadheen dubbii bare otoo akkasitti dubbadha ta'ee ani niitii soodii basalaa wal biraan galluu ture akka qalliitti jechuudha sanumaaniyyuu baay'ee ulfaata ta'oo tuffatamtanis yoo gadi qaqqabamtanis kayyoo keessanii jecha ubsaa mana wala nama qaqqabanii immoo jechuudha yeroo dheeraan taa'in abboloota koo waan nyaatan dhabanii hojii dhabnaan biyya isaanii jibbinaan irra taa'an namaan jiru zor jedhatti jetaadha nana garuu warri isaan biizaa isaaniitti dhuftan baay'ee rakkisaadha mana geeddarachuu hin dandeessanii nana biyya galtanii piroosii gootuma jechuudha kanaa mala namoota tussaan mala teessu shimo yana makaate yalla yashaka yalla ke kadama isa indema yareddi shogolane waddi Itoophiyaa yetti akka waan Itoophiyaa biddeen hin jirre xoosi Itoophiyaa afrattu alamni mataa miilatti dhugaa guyyaa tokko dhufte itti nu gugguufti dachee keenyatti kadha amantii keessanii akka haramni dhufte dachee keenyatti jirbaan deemtu kadha rabbi intaasa guyyaa tokko jechuudha akka hiite nu garafaa wantu kanaan ta'u dubbiin nuufis guyyaa ni gaa Itoophiyaa malee namni maqaa salphinaan waamamu jiru Itoophiyaa qofa kan yoo washii waa balesta halaxoo jalaana waddish Itoophiyaa Philippine mataan biradistii keessa ta'a ruuzii otoo kaameraan mataa lashee ruuzii taanjara keessa amma arte nyaatti xaasaaf giddirii keessa jechuudha nuyi garuu mamma saara soo gidda laaloo amma sodaannuutu beeka jechuudha warra akkasii jaalatte jechuudha dhuufuu yoo ishii qabe isaan bira dhaabbattee afaanitti dhuufte jechuudha Philippine na otoo isaan achi ta'an kubbaayyaa isaaniitti dhundee kubbaayyaa isaanii achi isaan jala keessa deemte jechuudha warra akkasii jaalatte nu ijaa sodaannuuf ijaa yeroo baay'ee isaan kabanyuuf yeroo ijaa hin jijjiiramne jennee sa'aatii isaanii kennuuf mataarratti nu bo'u jechuudha jabaadha obsa qabaadha hojii kamirratti immoo wal ijaara hojii kamiyyuu haa jiraatu wal ijaaraati hojjedhaa dhugaan isin jedha silaa namni keenya wal hin jaaratu anuma dursaa barbaada namni keenya wal qixxaatee deemuu barbaadu anuma dursaa argineera ollaanii kana irratti iyyuu gandummaadha waan isaan jechaanaani argineera asuma ollaanii kana irratti live illee sifana dhufanii si gargaaranii si wanni jedhanii si taphachiisa viidiyoo asuma irratti argineera baay'ee isaanii jechuudha warra ganda jalatti dhalatte jechuudha warra ganda jalaan baadan malee jechuudha warra jijjiirama agarsiisa mushiitis maalumaanii jechuudha akkasitti ta'edha karaa hundumaatti jabaadha harka wal qabaadha laalame lammii biraa keenya Itoophiyaan keenya beezawee yoo wal argite eessa biyyi kee aanaan kee iddoo kami ati kana eenyuti wal jedhan Itoophiyaa ta'uu kee bichaa wal kabajjiyoo Itoophiyaa kee ta'uu bichaa bakka sanas miti kanas miti Itoophiyaa ta'uu kee bichaa yoo wal kabajjiyoo gaasni jira ati eessa biyyi kee ati iddoo kamii akkas bakka ganda lammummaa wal barbaadu jechuudha a'uudu billaahi naafi Itoophiyaa ta'uu bichaadha wal kabajaa lammii biraas immoo kabajaa eenyuyyuu jechuudha wanti si beeku qabdanii haati tokkotti dadhabdee ji'a 9 baattee dawushiiti nama kamiyyuu jechuudha kan biyyaa baay'ees waliin jirus dalagachuudhaaf of jijjiiruudhaaf baay'ee isaan nama 2-3 ta'anii yookiin Philippine ishii zeegaa biraatu ishii keenya rakkisa yookiin ishii keenyaatu ishii sana rakkisa jechuudha yeroo darbe Itoophiyaadhuma yaa'u jara jechuudha mucayyoo mana hojiitti dabanii jechuudha dhugaa isinii jedha laafisanii ajjeesanii haadha guddoo jechuudha ijoollee ishiitti jetteet jijjiiramaaf jetteet haati ilma haati intala haati soddaa haati ulfina haati gorsituu haati nama gaggeessuu dandeessu haati safar araarsuu dandeessu kaddaama shinti beete nama dhiqoo dhuftee reebamti jechuudha hayawaan radheen keenya keessaayyuu baalagee cablaa qota jechuudha dhugaa haadha guddoo akkasii fakkaattu reebanii qarshiishirraa ari'anii qarshiishilleen dallaalma imbaasii keessa hojjettuun birri si ergattee intalli sunis irraa fudhattee birri 13,000 riyaala 10,000 diraama 13,000 birri Dubaay
irraa fudhattee mucayyoo namni sun biyya galtee yeroo darbee gitee online irratti miidiyaa baasanii jechuudha. Biyya galtee jechuudha. Siin ergattee ni itti waan ta'eef si ari'atamtee galtee reebamtee laaftee ijoollimatu reebe mana hojiitti achi biyya galtee ishiin si birrii si ergattee harka fuutee herguu fididdee akkas tasaqaayaa jirti amma mataan kuyyuu na darbee jira birrii kootiif jecha harkanii guyyaa lafuu hin birrii lalitti bubbuusanii yoo kennan birrii sana dagachuu hin dandeenye jechuudha argitee. Kana mullu kan godhe maali? Warra dhaltee nagarre, warra dadhabdee nagarre, warra halalee, warra bakkeetti guddattetu haadha akkasitti reeba jechuudha. Otoo beekanii mudaa ishee dhossanii fi dadhabbii ishee dhossanii fi araballee yoo ishiin balleessite kunuunsanii basalaamii biyya galchuu qabu turan jechuudha. Haadha ofii maaltu harka maaliitiin dhaa'uu dhugaa isiniin jedha. Wal dha'uunisuma barbaachisaa miti. Baay'ee rakkisaadha. Akkana wal gochuun gaarii miti. Amma dandeessanii yeroo fudhadhaatii wal gorsaa. Yoo sin humna keessan garraa ta'e immoo warra sin hojjechiisuutti dabarsaa. Haalli naaf hin mijanne walii galuu hin dandeenye. Hojii biraan barbaadatte mana jalaa jijjiirrachuu bakka. Burcuqqoo walitti caccabsu. Billa waraanu amma waasin jedhu qaamila nama yoolatti tole jechuudha. Bilbila biraa hatee kish keessa kaawwadhee biiroo nan dhaqa jechuudha. Diraama wayii isinitti agarsiisa jechuudha. Maalaan godhe isinitti fakkaata nan dhaqa akka nama hojii barbaadu alamni waan jettu isinitti agarsiisa jechuudha. Yoolatti tole jechuudha. Yoo dhorkaadhaadhaani yoolatti toleedha jechuudha. Sagalee illee yoo ta'e maal jedhu nan dhaqanii ekeleefi yaani qomuudhaan ekeleefi jedhanii bituu jedhanii biiroo irraa jechuudha. Maaltu ta'e kana maaliif akkas gochuu barbaade beekan maaltu ta'e beektanii mana keessatti jarri siyaasa quufanii jiru jechuudha. Siyaasa barsiistanii jirtu jechuudha Araboota. Ani ishee akkasii tokko dhufteeti yeroo tokko wanta akkasii jedha isheen akkasii jirti ishee akkasiin barbaadatte maaliif ishee mana girtuutu ishee akkasii naaf fidi jedhaan jechuudha. Alamni illee maqaa keenya tokkiin hin bartee jirti jechuudha. Baay'ee ulfaata. Silaayyuu yaa habiibi yaa ruuhi jettee maadaami paantii keessan irraa baaftanii agarsiifachuu malee waan ta'e jiru mistira hundatti odeessitanii waa'ee siyaasa Itoophiyaa hundatti odeessitanii Itoophiyaa ishee simboolaa dhuftu akkasiistan jechuudha. Yalla ishee gali yoo ishiin baay'istee yaaddalle lashii tintaane killa fi Itoophiyaa akil akkasatti jechuudha. Arabaa fi ibidda alaalatti faana jiraachuu gaarii alaalatti akka biraan hin geenye jechuudha. Anamas waggaa lama ganama jechuudha. Wayii gadi assalaamu alaykum waliin jennu ani niitiin koo waan biraa jechuudha. Ani siirasni ishillee siirasii waaqa. Guyyaa tokko walitti fuula keenya walitti dirsinee hin beeknu. Kalas. Maqaa koo hin beektamu siraataan waan biraa miti jechuudha. Kan dhufee hojiidhaan malee baaltaa fi miti jechuudha. Baangaraawwan maatii kiyyaa biyya kiyyaatti odeessuuf miti. Kan dhufeef na hojjechiifattu birrii koo naaf kennu. Waa'ee biraa maatiitti na odeessiise. Waan isin jettanii yaa madaami saanati kida Itoophiyaa. Sobdanii fagochanii warri mistira madaami mistira Itoophiyaa odeessitan jirtu baay'een keessa jechuudha. Goduma bochu. Sobdanii bilbila qabatanii booda yeroo illee shibkiitti yeroo isin jette dhufte injinnii kida Itoophiyaa saanit kida ta'e mistira odeessitan jechuudha. Baay'ee ulfaata. Egaa ani kun akka kanatti qorra dabarsaa jira isiniin jedha. Namna istaayiti barreessa koomentii barreessaan si jedha. Akkanatti dabarsee jira. Qorra sa'aatii 12 ta'ee jira. Boru ganama mana barumsaa jira. Yeroo islaamaan baha jedhee jechuudha. Hirribni na qabu dida ganama na qaba jechuudha. Ganama na qaba guyyaa muraasaan qaba. Asinin jira qashtii waan qomsatti sinan bashannansiisa. Bakka wifi jira ta'e bakka wifi hin jirre ta'e mana deemu beeku galu jira. Du'aayi naa godha. Lahi mana kana bahee jechuudha malli live wani waraabuu danda'u viidiyoo taphachiifachuu danda'u munitti kana bahee. Manumatti YouTube kanallee reebe mataa shulqabuun akkanaa ba'u naaf kadhadha. Amantii keessanii jechuudha. Inshallah.
Mee paastaa koo nyaannee waliin haa ilaallu. Paastaa. Mi'aa baay'ee. Wanti nama jedhu wanti bushaa'u hin jiru. Aarniyyuu hin beekte jechuudha. Otoo nyaatanii ilaaltanii akkamitti hojjette yoo jettan viidiyoo irratti isiniin hojjenne. Shunkurtiitti dindaanne, qullubbiitti naqe, dimbilaalatti naqe, kireemaa paastaa kireemaatti naqe, gishtaatti naqe, kiriim chiisiidhaan isa saandwiishiidhaan yookiin silaayisirraa dibanii nyaatan isatti naqe. Nice. Daqiiqaa 8 bishaan keessatti affeelee soogiddaatti naqe. Hee bari yookaan abbaa manaa kiyyaadha jiraate mana kana. Kadoo kennaa naa kenna jechuudha adiyyaa. Nyaata qopheessitu number 1 ana. Nyaata anna jaarsa isa singa wale jettee lafan dhooftan jettu kawalaan dirqama waan ta'eef jechuudha jettun jechuudha yaada keetuuf okay zen jettuun kanaaf nyaata olii ta'ee akka nyaadhu abbaa qorraa ta'us fideera. Sinin jedha haa qashtii waan kun sinis gara darbaa sinis waan of harkaa qabdan nyaadha. Koomentii barreessaa. Qaaras ni nyaala. Qaara waan hundaa kun vitaaminidha waan ta'eef jechuudha. Akkanatti nyaattee akkatti yoo nyaatte baay'ata qabdaa yoo jiraan jettani kan boruu waaqa boruuf beeka. Malee jedhu shaarbiin onarra taa'uu didde mataa koo isinitti agarsiisuu barbaadde natti fakkaate. Surree ishee kunumaa wal irraa fiddi haadha malee surree kee waddeen beekaa surreen kee wadhu. Qaaraan na guddaman matti. Nyaachuu sammaan nyaachuudha. Baay'ee nyaadhu. Kana caalas baay'ee nyaadhu baay'ee hin dhugu. Hin jechuufani. Shaayii baay'een jaalladha. Itoophiyaatti gizee lama galee yeroo galsan shaayii fadha shaayii irratti mi'aa waliin akka gandaa rabaatti. Maal ijoollee fallisaa? Yeroo lafa kaayeen qorra kan gandaa rabaan qorra amma mana muluu dhiqee dhufu mulummoo saniyyuu bar wanni keessan hin jenne diffaa keessan hin jenne bar inuu qolqolaatti dafisee deemu gandaa rabaati yoo mana qulqulleessa ilfuusuma dhugaa jechuudha ho'aadha. Biyyatti galee garuu na didee lammanni oduu gammachiisaa sinii fidee dhufe sinitti himuun barbaada.
Ariitani onni deggifachuu ba'ee jira jechuudha. Kaardii hiruufanii ayibira dhisdeen kiyya gidduu kanaa jechuudha. Innis kan ta'u hoteelatti jechuudha. Gaafa sana viidiyoo waraabuun dhorkaadha. Viidiyoo waraabuun dhorkaadha. Warri goddanyoonni kootii hin barbaannu jedhani. Siniin jedha Ajimaan hoteelidha. Warri dhufuu barbaadani lokeeshinii siniin ergaa waa hunda siniifan maxxansa jechuudha. Siniin jedha qashtiiwwan kiyya. Egaa akka kanatti jirra siniin jedha. Hin dagatinaa. So kami tukut nukara party binary qopheessee jira jechuudha. Fuuloo kana gaafa 21 de namoota naannoo kiyyaallee fagoolle jiran 500 ol waamira. Warri dhufuu barbaadan koomentii irratti barreessaa siniin jira. Haala sinii mijeessa. Ajmaa Shaarjaa Fuujaraa fi Abudaabii warri jirtan, Dubaay keessa warri jirtan, Allaayii warri jirtan hundi keessaniyyuu dhuftanii hirmaachuu dandeessu. Taxi free waa hundi free dha jechuudha. Obboloonni koo gartokkee footoo ka'uu hin barbaannu. Footoo hin kana garuu akka viidiyoo irraa kaa'ame wanni irra noolle YouTube irraa noolle dha jedhani. Kanaaf guutummaatti footoo irraa raawwatu jechuudha. Ana bichaatu qaba. Baay'een haala garuu akkas gochuu isaaniitii fi siniin jedha qashtiiwwan koo yaada qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Waan sinitti jibbisiise waan sinitti tole naa barreessa callistanii viidiyoo kiyya wanni lakkoofsaa jirtu jechuudha. Galee ilaalee ture jechuudha. Qanuu qayyaan galee ilaalaa jechuudha. Godina gochaa jirtu. Zero lakkoofsa xuxuxxanii irraa baatanii yookiin achitoo taa'ee otoo banuu baatanii bara rakkoo qabu. Fuulduratti faa kuttanii duuba darbitanii ilaaltu jechuudha. Fuuldura immoo ilaaltee duuba kuttanii irraa baatu jechuudha. Na kun immoo YouTube walii nama hin guddisu jechuudha. Kulumatti yookiin banuu dhiisu yoo banan immoo taphachiisu jechuudha. Daqiiqaa muraasa daqiiqaa 5 illee daqiiqaa jaalala YouTube nama kamii irraa daqiiqaa wasaname amma fakkeenyaaf daqiiqanii ganaa sa'aatii guutaa daqiiqaa dheeraa waraama. Akkasii hin godhina. Hin ajjeesina daqiiqaa 5 irraa fudhadhaati ilaalaa jechuudha. Yookiin immoo banaatu malee hojii keessan hojjedha naanna fayyada jechuudha. Hundi keessan yoo akkasuma godha. Nama viidiyoo yeroo baay'ee kan ilaalu YouTube yeroo uffata tokko sudha jechuudha. Yeroo uffata tokko sumana godha. Hundi isaa inni taphachiisa jechuudha. Maaliif achi lakkaa'ee uffata tokko jechuudha. Eeggachaa tokko sababa baala kaameraa jira waan ta'eef achi lakkaa'ee ilaalee like commenti godhee bani achi lakkaa'aa jechuudha. Gadi gargalchee. Bilakina ini kan nama tokko kan taphachiisa. Kan namoota hundumaa akkas godhee taphachisee jalaa ba'a jechuudha. Malee akkas gootanii wal jalaan balleessinaa isin jira. Galaalaalaa analistii ala waan inni tattaa'aa jiru jechuudha. Viidiyoon namoota baay'ee du'aadha. Okey view qabu, wanni qabu akkas jalaa hin godhinaati. Amma dandeessa taphachisaa bira dhabdamoo hin banina. Viidicha hin banina. Like godhaati dhiisaa ba'a. Haa ta'u viidicha akkasumatti jechuudha. Akkana siniin jala qashtiiwwan koo qorrikinu akkana godheeraa yaaddoon hojii gadhiisaa beezawee hojii gadhiisuudha waan na yaaddeessan jiru baay'ee gammadeera. Guyyichi yoo dhufan eegaara jechuudha. Guyyichan eegaara baay'ee gammadeera. Guyyichas walumaan agarra jechuudha. Siniin jedha amma balbala fuuldura qaqqabutti amma gaafa sana balbala fuuldura gadi qababutti walumaan turre jechuudha. Garuu duwwaayinaa godha akka mucayyoo godhan akka nan goona daraa keessanii. Siniin jedhee jira akka kanadha. Warri maatiin qabne maatiin haasaa jedha maatiin siniitaa
malikaas koottaadhaati dabalamaa akkana kayyaan Ibrahim jiru wanti pirankii faan hojjetan hin jiru jaarsi kiyya mana hojii galee jira jechuudha guyyoota muraasaaf mudraamaan dhaabbatee jira viidiyoon jechuudha qooma kiyyaan dhufee malekti isiniif kaasni jira herbata qobaa koo nyaadhe si fagoo teessanii anarraayi mee sa'aatittiin mi'a keessa jirti waaw አንድ ሰዓት አያችሁ ገና ሰዓት ያጣን ከሰዓት ሸንተና አከምት ረፈቅ አም ማዮር ፋራ ለዛው ዱመስ እናጅሩ እርምኒ ባሃ የነቀባጭ በየት ለባ እንጀራ ደየሩ ቡካሮ ብራብ ጅሩ ረፉ ገንደረባት ለከየል እንገሩ ዶርካላክ ለክሳ ሲኒንጀራ wala galtanii lafta firaashii gaarii soofaa gaarii buufattanii ta'a ameen jira akka dhaabbattanii gubattanii mana rabaatti dhaabbattanii nafiin akkasitti ameen jira guyyaa tokkicha ta'a soofaa gaarii isa bitadhaati dhugaa isinii jira soofaa gaarii isa bakka amma dhaabbattanii dabarsitan immoo teessanii akka dabarsitan biyya keessatti wal gargaaraa hojii nama harkaa qabdanis tenis wal jajjabeessa dhugaa isin jira gufuu walitti hin ta'inaa jechuudha ደቀኒ ወኒ ጉተን jechuudha ፎርሚ ጉተኒ ወኒ ሰኒ ገልማኒ ብራ ደበኒ ወኒ ዩቲዩብ ነማን ያደተን jechuudha ማለፊ ከሰኒ ደቀኒ ጀለባ ፈታ ዋንዴ ፎርሚ ጉተኒ ዋንዴ ጥሙረተ ዋንዴ ራኮ ቀውተር በትዝ ያትሲ ወረገለኒ ወኒ ጎለተን jechuudha ገሩ ደበኒ ወላ ከለሰን ገርጋረን ወሊስ አምባሰን ያደተን jechuudha ባይና ከሰለ jechuudha akkas waliin godina warri wifi qabdan akkas waliin godina warri wifi hin qabne garuu bira dhaabbadha daatan tashkarakkara wala hin buusu jechuudha dhugaadha wal jabeessaas ni jira akkamatti dhaabbattanii hojjettanii akka dhaabbattanii bu'aa namni maaliif yeroo boqonnaa fuula keessatti qopheeffadha ni yooman galee taa'ee televiiziyoonii mataa kiyya laalee isuma hojjechaa kana sinnaaffataa jettee irratti hojjechuu akkamta akka dandeessu deebisi masum kana irratti maal hojjechuu akka dandeessu yeroo hunda baalti mantaanii qabannee dhufunamoo fooyyessinee waan biyya barsiisu waan dhaloota barsiisu wanta jijjiiraaf dhufu hojjechuu qabna kan jiru maddisiisuu qabna waan irratti hojjennu beekuu qabna jechuudha sinin jedha qashtii waan koo isa rakkate biratti dhaabbachuudhaaf isa sagaleedha bira sagalee ta'uudhaaf waan baay'eedhaaf sin gargaara jechuudha sinin jedha ani akka kiyyatti soofaallee hawwee jira televiiziyoonii abbaa inchi 55 illee hawwee jira jechuudha akkuma madaamitti fuuldura kaa'ee ilaalaka maalinde wallaahi anillee yaadee jira jechuudha isayyuu miti isa ishiin girgiddaatti televiiziyoonii isa waan irra taa'uyyuu bitanii waan televiiziyoonii isa waan sana yoo nabbita dha'ee yaada jechuudha maali maqaa isaa jechuudha na harkaa bareekaa yaada dheerfisanii toleessa yeroo bira sinitti slaayidii maalii jedhama fi kanumaatti rakkaa'amne sana jechuudha kan girgiddaatti sin maxxanfamne kan xarabbeessa sin barbaade sana jechuudha qaccette kan kututan qabne jechuudha sanillee banadde soofaa gaarii taa'ee tiktookii dhuma bakka viidiyoon tiktookii naso dogoggoree jechuudha dhugaa isinii jira viidiyoo tiktookii miti jechuudha yoo galee gooftaa kiyya bakka galateeffadha sirnumaan dubbisa galee waaqayyoo dhageeffachuu yaadeera jechuudha tiktookii kalli wanni mootummaa barabaraatti nan galchitu jechuudha asii ammannaan sagantaa tokko baneedhe na waamte dhiisee sagantaa tokkicha si'a meeqaa dhageeffadha si'a 20 oliin bana garuu kan irraanfachaa ooluu keessaa irra baay'ata jechuudha sakkanaa keessa irriba keessa weeraruu keessa yeroo hunda birrannaa rafuu keessa galtanii birdilibsiin keessa darba biraan birdilibsiillee yoo ta'e bitattanii jechuudha fataa jettanii raftanii kaatanii maal abbaashi dindaan qursitanii inqulaali tokko nyaatanii galgala inqulaali tokko ganama inqulaali tokko nyaatanii yoo kaatan biddeen xaafii wadanee ምናምን ሰለኝ ጉራት ግን ዋንት ያታ ዋን ባይ ጅራ haram salaxa nyaatti miti maal salaxa yoo nyaanne nu dida tuno biza sinin jira qashti waan go egaan akkasii sinii fakkaadha YouTube kiya naaf tabachiisa wali qabda jechuudha warri wifi qabda ana maknu wifi maleen ta'a
of eeggadhaa isinitti meera of nan jibbisiisinaa baqa sinin jedha halkan gaarii sinin jedha akkuma sinin jedha kinoo jakkeetti karaa rakkasan bitadhaa nyaata musiritti nyaadhaa sinin jedha kunuunsaa jabaadhaa baay'ee sin jaaladha horaa deebanaa horaa baay'adhaa sinin jedha lammiin koo hundi keessan kaaba kibbaa bahaalixaa bakka jirtanitti warra tokkoffaa ba'an addunyaa kanarratti naaf ta'a ameen jedha heebbi xiqqoo hin qabdu sinin jedha halkan gaarii